Rakkoo qabsiifnu laashu. Ganni tiyya. Ayyaa itti. Ganni tiyya inaariin beektee amala social media kana hin beekta, silaayyuu sirriitti beekta, hinaariin ati. Baga Rabbi immoo si dubbatini, nama miidiyaa kanarraa dhiisi beekte, ati nuu jabaadhu, nuti si jaalanna, si kabanyallee malee waan miidiyaa kanarra deemuun fuutee dhiisi. Waanuma namoonni keenya silaa hin beekta, waan social media sirriitti beekta, isa sitti hin himnu. Namoota kaan kaan tuffadhuuti dhiisi, nuti si jaalanna, miira keessa nu jalaan galini, ija teenyaati hunda keenya baay'een si kabajaa, sin jaaladha. Haadhotoo, fayyaa naa ta'i, galatoomi. Galatooma hundi keessan laa, ani miira keessan galle naa mirga qaba hunda miira keessan galle, ulfaadhu ulfaadhu. Ganni, nagaa gooftaa siif haa baay'atu haadhoo kooyi. Waaqayyo si haa eebbisu kan ol na galchite. Tokkoffaa, haadhoo koo, ati naarin ishee, ofii kee dhukkubbiirra jirta. Ofii kee dhukkubbiirra jirta waan ta'eef Waaqayyo abbaan koo si haa fayyisu. Akkuma dubbachaa jirtu dhugaa, namni bara kanaa lubbuutu jiraatti nama awwaala waan ta'eef Waaqayyo sin ajjeesu. Ati ishee, ati waaqa qabda waan ta'eef, waaqa jabaa qabda waan ta'eef inaarini miira keessaa bahi. Kas si jaalatus kas si jibbus arraba kee eeggadhuutoo dubbadhu. Ishii lubbuu, waan asiin jedhe beekta, ofii kee ta'uu si dhukkubaa jira. Namni waanuma arge haasaa beekta, ganni ta'u. Sira san ta'ee fi hundumtuu akka hojii isaan argata. Hundi keenya yoo akka hojii keenyatti arganna. Namni gaarii sii godhe gaarii argata waaqarraa. Namni hamaa sitti yaade hamuma argata, obboleettii koo. Si galee? Kanaafi inni immoo jiraate si awwaalee, Waaqayyo dachaa godhee isaaf haa kennu. Ishii kanaa jettee hin dhiphatin, hin yaaddeen, gooftaan si fayyisaa, waan amantu si fayyisaa, garaa kee sharreen qabdu. Qormaanni jiraachuu immoo gaariidha. Gaafa qoramtu hin guddatta, haadhoo koo. Gaafa qoramtu hin bal'atta. Sira kana ta'eefi jecha namaa hin dhagayini. Waan namni siin jiru hin dhaggeeffatin. Gaafa jecha namaa dhageechee sammuun kee wal faana si zoora. Ishee haadhoo. Namni malkii namaa laala. Kiristoos malkii waanni malkii namaa laalu. Waaqayyoon malkii namaa laalu, haadhoo koo. Namni keenya immoo malkii nama laala waan ta'eef Kiristoos abbaan koo si haa fayyisu. Waaqayyo gooftaan lafa jirtu si wajjin haa ta'u akka amantii kootti. Dhugaa galatoomis siin jedhaati, aarsaa guddaa Oromoo haa qabda. Ani dhugaa baay'ee si ilaalallee garuu takkaa mana kee dhufee hin beeku. Baay'ee garaa na nyaata, miskiina wayiiti. Waaqayyo gooftaan koo si wajjin haa ta'u. Harki Waaqayyo si biraan ta'e. Akka amantii keetitti kadhadhu, jabaadhu, dalagaa siin galta, ija qabda. Waaqayyo gaafa fayyaa namaa kenne bakka deem bakka ta'e deemtee hojjetta, gannii ta'u. Wanni warri sitti hinaafan kuni hinaaftonni ofumaa lafatti hafti. Waan immoo si fayyisa. Innaa san ta'ee fi haadhoo koo, gooftaan si biraa haa ta'u, shakkiin hin fayyitaa. Waaqayyo immoo rakkina keechaa, dhiphina keechaa si haa baasu harka isaatiin siin jedhaa, naaf ulfaadhu, gooftaan koo si wajjin haa ta'u. Ayyee, ulfaadha. Warri Ganni. Haali amma gara deebi'ee tokko isiniif godha. Warri amma warri Ganni, ulfaadhu, galatoomi. Ulfaadhu, galatoomi. Kana galchitee fi baay'ee si jaaladha, baay'ee si kabajaa. Amantaan kee musliimaa garuu baay'ee siif yaada. Maaliif jennaan inni nama ati nama addaan hin qoonne. Kanaaf akkasiiti, inshallah Rabbiin si bira dhaabata. Maaliif nama jabaa hooma hedduu itti duula, sii galee? Ati jabduu wayiiti. Uf jajjabeessi. Hin fayyita ammoo, Rabbi nama jaalatu fattana jedhani amantaa keenya keessatti illee, namni aslanuu dhukkubin Rabbi ofiitu hin beeku. Namni isin dhukkubsine Rabbi si dhukkubse. Sin fayyita, Rabbi si haa fayyisu. Rabbiin sirraa haa fuudhu. Namni Rabbiin nama ofii jaalatu, si jaalannaa, si kabajnaa siin jedha. Na ulfaadhu, waan na galchiteef galatoomii. Isiin jedha. Galatoome haadha koo, ulfaadhu, ulfaadha. Oromoo tiyya, xiqqaa guddaadhaan cufti keessanuu adarraa keessan viidiyoo kana waraabbadha. Warri waraabdan sun waan badaa yuuruu waraabdanii waraabbadha, waan gaarii kana waraabbadha. Uummata tiyya Oromoo, Oromoo ko, saba ko, isinirraa hin dhaladhe, balleessuus toshuus sinirraa hin dhaladhe. Qubni kun ajaa'ee jedhanii ofirraa gatan hin gatuu hin danda'ani. Sini galee? Ani badduus ta'uu kan keessanidha. Toltuus ta'uu kan keessanidha. Gaafa fayyaa qabu Uummata kiyyaaf hojjedhee jira, eeyyeen hojjedhee jira. Uummata kiyya tajaajilee jira, eeyyeen tajaajilee jira. Haga danda'u namni hunduu dandeettii mataa isaa qaba. Namni hunduu gahee mataa isaa qaba. Sini galee ganniin kennaa rabbiin kenneef qabdi. Kennaa rabbiin kenneef san immoo haga dandeessu uummata kee tajaajilteetti. Oromoo tiyya dhaggeeffadhaa. Namni tokko saba ofii ilma intala Oromoo tokko ilma Oromoo tokko yoo guddate Oromoo fayyada. Yoo jiraate Oromoo fayyada. Jiraachuun koo saba koo fayyada. Dhugaan sinin jedha jaalladhus tolchus jireenyi kiyya Oromoo tiyya ni fayyada. Gaafa tokko fayyaduu danda'a sini galeera miti. Ilmi Oromoo qallaan tokko Oromoo ni fayyada jiraachuun isaa. Namni akka jiraatu eeyyamaa fi please. Namni akka jiraatu eeyyamaa fi oo dandeessan. Namni sun akka jiraatu riqicha ta'aafi. Dildeera ta'aafi. Si galee boru sii tanaaf riqicha ta'uu danda'a waan ta'eef. Sii tanaaf waa tokko isinitti hima. Biyya kana keessa erga dhufeen ji'a afurii ji'a afuruu finne ji'a afur fixuu daamu. Micoota akka fakkeenya isinii kaasee isinitti hima geeffadha Oromoo tiyya. Gizee Joordaan jiru maadaamiin balbalatti cuftee micoo sanitti balbalatti cuftee reebdee tumtee TikToka kiyya jala galtanii arguu dandeessan viidiyoo micayyoo sanii. Suba akka hin jenne seentanii arguu dandeessan. Intala Arsii Shaashamannee takka. Micayyoon sun anaa Joordaan san keessaa baase sagalee ta'ee fi akka Oromoon hunduu sagalee ta'ee fi haga dandeenyuun sagalee ta'anii fi ijoolleen Joordaan keessa jiranillee haa ulfaatanii konsilaan Joordaanillee haa ulfaatu micoo isaan na gargaaree tikkeetti kunnee kara biyyaa gashine. Kara biyyaa gashinee dhaggeeffadha. Waan nama gargaaruun gaarii isiniin jechuu barbaadeef dhaggeeffadha. Micoo sun kara biyyaa galtee biyyarraa immoo as Dubaayiin kana dhufte. Ganniin immoo biyya Dubaay kana dhufte siim kaardii nama naa bituun dhabe. Siim kaardiin biyya kanatti kan nama iqaama qabu bituu danda'ami? Namni iqaama hin qabne bituu hin danda'u. Warroonni iqaama qaban immoo anaaf siim kaarda bituun feene. Siim kaarda naa bitaa jee biruma kiyyaan siim kaarda naa bitaa jee siim kaarda naa bituu didan. Siim kaarda hin qabaanne immoo echumatu socho'uu hin danda'u namni. Micayyoon ani Joordaanii baase sun micayyoon ani gizee san aarsaa kaffalee fi gizee ganniin fayyaa baay'ise. Gizee ganniin nagaa gizee biyyi nagaa dhugaa isiniin ja'a. Biyya gashite sun biyya kana dhuftee haadha iqaamaa taate dalagachaa jirti beeki. Uftee na gaafatte mana bireen jira suuqii bireen jira geessani. Kazaan siim kaarda bilbila kee naa kennii naan jette. Bara ni siim kaarda hin qabu hin jeen. Leesh siim kaarda hin baafanne jennaan dhugaa nama naa baasuun dhabe bara siim kaarda hin qabu hin jeen. Intalli sun siim kaarda naa bitte siim kaarda ishiin naa bittee nagammaa fayyadamaa jira. Si galee oolmaa xiqqoon illee gaafa tokko bakka rakkatte wayititti siif taati. Guduunfadha beeki. Namaaf oolmaa ooluun guduunfadha. Oolmaan ani ishee oole sun oolmaa xiqqishoon ani ooleef sun micootaniif waan ani godheef tokko hin jiru. Hawaasatti fide rakkoo ishee hawaasatti fide uummanni sagalee ta'ee fi intala san rakkoo san keessaa baate. Ishiin har'a biyya kanaan dhufee siim kaarda nama naa bitu dhabee siim kaarda siim kaarda ishiitiin hagammaa tajaajilamaa jira. Hagammaa iqaamaadhaan qabu ani. Iqaamaa qabaachuu bitanii paaspoorta iyyuu na harkaa bade paaspoorta iyyuu na harkaa fudhatanii. Siim kaarda ishiin naa bittee nan jira. Kanaaf haga dandeessanii namaaf riqicha ta'a. Namaaf riqicha ta'a. Namaaf riqicha ta'a dhugaa. Maallaqni ni uffas ni badas. Namni garuu nama bakka jijjiiramuu hin danda'u. Nama rakkate bira hin darbina. Nama jireenyi itti hammaattee kara itti deemu dhabee karamiin deema jedhu san jireenyatti agarsiisa akka jiraatu taasisi. Haa jiraatu. Argite? Siim kaardi nama ni fayyadamaa jiru micoo kanaati. Otoo amma micoo siim kaarda sana bituu baattee anaayyuu na agartu Oromoo. Siim kaarda ishiin naa bitanii ittan amma daataa hidhadhee isinitti haasa'aa jira. Oolmaa ishiin naa oolche argitanii otoon gaafatanii yaaboo dhimma kee ta'eeni micoo sunarra waan sana hunda keessa dabarte dhuftee har'a sitti ilaalaa jirti. Har'a silaa odoo ishiin argite yaaboo miti yaadne siim kaarda naa baasu siim kaarda naa baasu biyya kanatti aarsaa guddaa qaba beektan miti. Siim kaarda namaa akka baasu oolmaa guddaa oolmaa guddaa oolmaa oolmaa caalu nama siim kaarda namaa bitee namaa kenne biyya kanatti. Inni galee namaaf riqicha ta'a yaaboo. Yaaboo namaaf riqicha ta'a. Kanaan isiniin ja'a. Ani challenge baay'ee argee jira jireenya kiyya keessatti. Waa baay'ee argee jira. Beelaas argee jira. Dadhabbiis argee jira. Rakkinas argee jira. Rakkinni rakkina caalu garuu kan biyya Dubaay kanan dadhabe. Argee jira ani yaaboo baay'ee argee jira. Waggaa waggaa ja'a waggaa torbaan erga biyya kootii biyya kiyya lakkisee biyya Arabaa kana dhufe. Aboo Joordaan sanitti waa baay'ee argee jira. Aboo rakkoo baay'ee argee jira biyya san keessatti. Isin galee Rakkoo baay'ee dandamadheera. Ifan biyya kiyyaa illee odoon bahin challenge baay'ee argee jiraan. Miila kiyya duwwaa deemee jiraan. Kophee birrii 5 nama naa bitu dhabee. Kan biyya kanaa garuu natti ulfaate. Humna kiyyaa ol ta'e biyya kanaa bittu. Dhugaa waaqa jiraata. Ijaan dhufee si argee inni barnee gidiraa ibamti siin jaa barnamni biyya kanaa. Ijaan dhufanii na arganii bar. Na arge bara hospitaalatti kilokoosii natti sakkaamee ani bar jiraaf jiruuf hedduu jiraan jira bar. Yaa bu'aan haadha tiyya sanarra argamu nan du'a laata jee bakka sanitti na argee dhufee bar beekaadha akkas taati maallaqa uummataa guurrachuuf. Oon guurradhe bar uummata kiyya irraa guurradhe bar. Bar yaa Oromooti yaa yaa bu'aan rakkadhe na gargaara waan jee Oromoon anaa miti ilmoo fi ilmoo ofiitii miti bar. Tokkoof si taati ganni. Ganniin hoo guddattee argamte gaafa tokkoof si taati bar. Si galee dhugaan siin jedha. Chaalenjii baay'ee argeera. Chaalenjii baay'ee gubaa baay'ee argee jira. Si galee kan biyya kanaa garuu humnaa ollatti ta'e. Sin gaddisiisa garuu waa'een nama keenyaa. Waa'een nama keenyaa sin gaddisiisa. Yaaboo. Rakkoo miti baran ilmoo keessa intala Oromooti baran. Rabbiin intala Oromooti bara. Oromoodha baran. Kanaayyuu ijaa dhufee na argee bar ija ija isaatiin akkas na argee dhufee siree irratti na argee. Leesh ashkaa an namaa sagaduun fedhu. Si'ala buruun fedhu hin bulu si'ala. Siif ashkara ta'uun fedhu. Maaliif anaaf ashkara hin taane? Maaliif na jala baati? Maaliif anaaf garadii hin taane? Maal haadha isaatiif ilma Oromooti garadii ta'a. Garadii garadii erga girdinnaa girdinnaa araba jala galee garadiin ta'u kabajamee kanan jiraadha. Leeshuma ilma Oromooti garadii ta'an biyya kana keessatti. Leeshuma anaaf garadii hin taane. Leeshuma of of dandeessee hojjetti. Leeshuma ishiin kaleessaa dhuftee ana caalti. Jinnati midira kosh koshee. Hundi keessan iyyuu baru. Isa amma ani baay'ee haasa'uun fedhu rabbiin hoo sodaattan isin ijoolleen Oromoo. Dhugaan isiniin jedhaani odoon haasa'e laal. Halkan kun natti dhiyee natti hin bari'u. Odoon waa'ee biyya kanaa isinitti haasa'e. Ji'a 3 kana keessatti bar waan 3000 na godhan bar kun uummanni bulguun. Ji'a 3 kana keessatti. Waan hundaafuu gaarummaa dhabettu. Warqiin bishaan keessaa dhoqqee keessaa bahee dhiqamee tumamee ibiddaan gubatee warqii ta'a. Lubbuun tiyyallee akkas. Inumaan si agarsiisa gannaa hojje'ee biyya kanatti. Inumaan fayyamuu anis. Waaqayyo beekadha. Ani ayyaana imimmaan uummata Oromootu na fayyisaan. Takkaan ilma Oromoo intala Oromoo takka na abaarte hin beektu. Jaartiin Oromoo takka na abaarte hin beektu kan na eebbistu malee. Abaarree nama takka hin qabu. Akkasii isiniin jaa dhugaa. Waan darban oolleef darbee amma gizee sun. Argitanii kiroo darbee dhufe. Algaa sanirraa hin buutti fakkaate jara san gaafa san. Bu'ee dhufe kunoo Waaqayyo beekadha bu'ee dhufe laa. Har'a kun as fuullee keessan hin jira. Borummoo hojii kiyya nan eegala. Nan hojje'a. Fayyaa oo naa gamte immoo maasalaama biyya qaba. Biyyatti nama ajjeesee biyyaan baane biyya qaba biyya abbaa koo. Hin galle biyya kiyyatti. Gizee biyyi nagaa gizee barri nagaa gizeen hojjetadhe hin qaba biyya abbaa kiyyatti galee abbaa kiyya wajjin hin jiraadha. Dachee abbaa kootitti nan gala. Rakkoo miti. Yoo humnaa ol taate immoo nan gala mana maadaamii. Jeetiin jiraadha ani mana maadaamii anaaf haarawaa miti. Nan gala mana arabamaa rakkoo jira. Indoon mana maadaamii hojjechuun kabajaadha bara. Kabajaadha. Kan cinqii hin qabne. Kan arraba hin qabne. Kan dubbii hin qabne mana maadaamii akka mana maadaamii nageenya qabu jira. Namni biyya tanaan Oromoon biyya tanaan bakka ishee yaatee dhuftee hin beekan. Bakka isaan yaa'anii dhufan. Tonkoliin isaanii, shirri isaanii, nifigginnatiin isaanii. Ani kuma baqadhee jira bakka ani jiru kan Oromoon hin jirtu. Biilliingiin anarra jiru kan Oromoon hin jirtu. Baqadhee. Isaan baqadhee uummatuma kana baqadhee bakka bakkuma isaan jiran iyyuu dhaabbadhu jedhee baqadhee. Hojuma taallee hojuma wanii bartan maalee namatti hin haafanii bara. Bakka digni bakka ani jiru kan Oromoon hin jirtu. Odoon gadi bahee yaa Oromoo jee iyyuu hin jirtu. Silati yaa Oromoon orgonnaa kanatti. Irraa fagaadhee jira bakka. Miknaatum sabni biraa si kabajeetti wajjin jiraatti. Zaabeerii maarish naa jetti amma jarri hoonaa garte. Indii nu tashiloo shan. Zaabeer maarshaan keenya garuu ija ija isaatiin dhufee na arge naasoo gaafa naasoo jira. Ijaan na arge kosh koshee waan haadha. Wanni biraa maayin mana isaatiin hojjechuu dide kan mana isaatiin ba'e ilmootu kaanaa waliin wal hojjumaan jira. Wanni biraa maayin ni ganni manuma isaatii baatee waan waan godhe waan achumaa ba'ee kanaan hin dhiisee. Ni manuma namaatii ba'e irrumaa fagaadha. Tukaana waan haadha. Uummata jireenya namaa hin feene. Dhugaa waaqa jiraata. Gaafan biyya kana dhufu san eenyumtu eenyumarra daggafadhee dhufeen kafaladhee dhufeen. Tikkeetti kiyyas kafaladhee viizaa kiyyas kafaladhee dhufe. Qinqinaama. Eenyumtu waa takka naan goone gizeen Joordaan irraa dhufu luka kiyya akkatti waaqa tolfanisee tiin dhufeen maallaqa kiyyaan. Maallaqa kiyyaan dhufe gaafa dhufullee. Maallaqa kootiin dhufe. Eenyumtu naaf fide maallaqa kiyyaan dhufeen. Dumbulloota kanaa kennitee kan na fidde hin jirtu. Galanni waaqaaf haa ta'u. Bagaa dogongora kan ta'e biyya kana dhufuun ture. Bagaan biyya kana dhufes immoo maaliif namni qoramu malee argu waan ta'eef. Isin galee. Subhaanallah. Baay'ee nama gaddisiisa namni keenya. Waan mitiin kan wal hin dadhabne mitiin kan lafti hin dadhabne ishee wal dadhabde jedhan. Dachiin nu hin dadhabne mee biyyi biyyi tunuyyuu bara mootummaan biyya kanaa sin dadhabee baanarraa hin jenne kan nuti wal dadhabne shira walitti dadhabne xannee tonkolii walirra xannee eessaan nama kuffisu eessaan hallayyaatti nama gashuun maal inni isaan godhe mee jajjabaan maal godhe mee maal balleesse moo tokko balleessine bakka namni ga'een ga'u jireenya tiyya malee waan nama naasu akka gizeen Joordaan jiru waa'ee nama naasuu illee dhiisee as dhufna dhiisee kaa kun uummata uummata miti kaa uummata nama dhiisuu miti dhiisee fagaadhe irraa jireenya tiyyatti gal nama nama dhiisan kaasaan uummata nama dhiisuu miti akkasii Oromooti ulfaadha. Isin ijoolleen mana maadaamii har'as taanaan borus taanaan waadaan isiniif galu dhaggeeffadha. Ijoollee mana maadaamii kiloo cimlama kana waadaan isiniif galu. Waadaa isinii gala baay'isee. Haga lubbuun tiyya jirtu waa'ee keessan dubbachuu dhiisu, haga lubbuun tiyya jirtu isiniif iyyuu dhiisu as gubbaa na jirtan. Oolmaa keessan kan falee fixu, waan isin naa gootan dubbadheen fixu, waan isin naa gootan haasa'een fixu. Isin galee dhiban unkaan bilbilallee sinirraa kaasuu dide, bilbilallee kaasuu hin dide. Kara meeqan dawwaltaniit illee kan na wajjin dhiphachaa turtan isin ijoollee mana maadaamii kan waa'ee kiyyaa dhimmamaa ture isin ijoollee mana maadaamii as gubbaa na jirtan har'allee bororree taanaan waa'ee keessan dubbachuu hinuma hin dhiisne. Hinuma hin dhiisne waa'ee keessan dubbachuu hin dhiisu kunoo waadadha. Qaalla madirla saba. Waa'ee keessan haasa'uu hin dhiisu. Aga lubbuun kiyya keessa jirtu isiniif sagalee ta'uu dhiisu isiniif dubbachuu dhiisu. Haftu badduu baddi malee badduu baddi malee saree jenni kan badduu baddi malee agaa lubbuun tiyya na keessa jirtu waa'ee keessan dubbachuu hinuma dhiisne waadaan kiyya kana qabaadhe mallaqaan sinin gargaaru mallaqas qabaadhe immoo rakkataa ilma Oromoo bira hin darbu rakkataa intala Oromoo bira hin darbu duruu darbaan turre ammas immoo dumbulloo takka hin qabaadhe sumanii dhansin bukkeen dhaabbadhaan waan hin qabu uummata kiyya bukkeen na dhaabbadha. Warroonni kana gootan hundi keessanuu galatooma. Tokko lama maqaa keessan yaamee odoo waan galateeffadhu ta'e maqaa keessan yaamee tasin galateeffadha. Garuu onumatti qabee Oromoo tiyya cufti keessan. Oromoo tiyya hundi keessan amantaadhaan kutaadhaan odoo addaa isin hin qoodin naaf jiraadha. Ana raasee as gubbaa jirtan. As gubbaa na jirtan uummata Oromoo. Jecha isiniif hin qabu dhugaa. Jecha isiniif hin qabu. Waan kanatti aansee warroota zuuraa kiyya jiran koshkoshoonni Dubaay keessa jirtu isa takkaanatu Dubaay jiraata takkaa Dubaay jiraata rakkoon hin jiru. Kan har'aa hafe gaarii yoo qabaattan na gaafadha ammarraa baha. Boroo ji'a wal agarra kan Oromoo tiyya duddee dhadhee kan mataa kiyya dhadhee dirqama kan hojiitti deebi'uun. Akkasumatti ree ji'a lama hojii malee dhaabe. Deebi'uun qabaa miree hojiitti. Deebi'uun qabu. Haga ta'e haga humni kiyya danda'e. Humnallee hin qabu. Danda'ellee dhaabachuu hin danda'u garuu dhaabachaa tuma. Bakka hin danda'etti dhaabachaa bakka hin dadhabetti taa'aa hojii kiyyatti deebi'uun qaba. Maaliif jennaan manaa kiraa jira. Kiniinii jira. Kiniinii takkitti birrii meeqaan bitamti? Dhugaa isiniin jedha. Kiniinii takkitti birrii meeqaan bitamti? Kanaafuu hojjedhu malee icha dhufa ree. Bakki dhufnu jiru. Haadha qabaannee haadha teenya irraa fuunee guduffaa haadha teenyaa fuunee ittiin hin bitannu. Abbaa qabaannee kiisii abbaa keenyatti baasnee hin bitannu. Kanaafuu hagaa dandeenye hojuma dandeenye hojjennee jiraachisuun dirqama. Kanaaf hojii kiyyatti illee nan deebi'a. Kan kanarraan hafe immoo du'aa naa godha. Rabbii jaatii du'aa naa godha wallahi. Du'aa naa godhame harka keessa waaqatti ol qabaatu du'aa naa tushaa dhugaa. Maaliif jennaan Waaqayyo namaa dhagaa. Siniif dhagaa isin. Isin ijoolleen mana maadaamii jirtan garaan keessan qulqulluudha siniif dhagaa. Tushaatuma Waaqayyo naa kadha. Akka amantaa keessaniitiin Waaqayyo naa kadha. Rabbiin Rabbiin dhugaa ila. Rabbiin baruma jireenyaa kee haa eebbisu naan ja'a. Afaalamtuu fuullee kee jirtu Waaqayyo sirraa haa kaasu naan ja'a dhugaa. Afaalamtuun dadhabe gufuun dadhabe gufuu gufuu kan morma mura dhudhaan mul'attu faatu gufuun akka ta'e na gubaa jira biyya kana keessatti. Gufuu fuullee kee jirtu Waaqayyo sirraa haa kaasu naan ja'a. Rabbiin si haa maaru naan ja'a. Qabeenyi qabeenya caalu fayyaadha jiru. Qabeenyi qabeenya caalu fayyaadha. Fayyaan waan ishiin nama gootu dhagartanii. Ani waan hin ta'e. Ani waan hin ta'e dhugaa. Namni fayyaa hin qabne biileena odoo taate kufnaan namni si kaasu hin jiru. Kufnaan kufte bakka. Biileena odoo qabaate. Ila otoo ilaalaa ilaa akkuma gaaraa odoo geesse dhibeesse qabannaan bakka adiin jirtu. Tushaan ta'een siniin jaa tushaa teeku teeban ta'e. Rabbi waan akkanaa silaa oolchu teeban ta'e dhugaa waaqa jiraata teeku. Egaa galgala ciisee ganamatti ganama sa'aatii azaan irra sa'aa sana irratti hirriba iyyuu baannan. Allah akubar sa'aatii tokkotti mi Allah akubar hin jiru. Allah akubar je'oo je'uu hirriba yoon baannanu ani hin jiru bakka. Garaachi kiyya kun odoo akkanatti marfee miti odoo inshallah odoo laa ila albee akkatti itti sakkaatanii itti seenu albee bokoo kee garaan kiyya kun dibbina ta'e. Nafseen tiyyaa sitti na galtee sitti jedhee odoo akkasuma san argee dhufee hin ibamne beekaa ibamti namaa namaan jedhu jira. Maal jettarreessin namni harka keessan irraa nyaatee harka keessan irraa dhugee namni isin beeku hoo akkasin hin joojoome maal jettu isin hagam isin dhaga'amu. Nama iban nama abdattan tokko indoom nan abdat nama abdattan nama boruuf abdattan nama iftaaniif abdattan tokko boruuf naa ta'a jettanii namni abdattan tokko ija isaatiin isin argee agartuu isaatiin isin argee agartuu isaatiin isin argee yoo akkasin hin jiru hagam lapheen keessa isin caba. Namni isin dhiyoo jiru akkasin hin jiru. Kan fagoo jiru silaa fagoo jiru hin agaruun. Namni fagoon agaru waanuma jedhee agaama malee. Isin galeera miti. Kanaafuu akkasii isin jaa Oromoo tiyyaa akkuma tana isinitti haasa'achuu dhufee boru hojii hawwaasa danda'e hojii kiyyatti nan deebi'a. Isinis akkaan hojii kiyyatti deemu na jajjabeessaa boru ordara narraa bitattan baay'ise. Hundi keessa narraa bitattan ishii waadaa naa galaa. Waadaa naa galaa boru narraa bitattan. Waadaa naa galaa mee qulqullummaa waadaa naa galaa. Tolee lubbuu nama tokko argadhe. Ilan dagatina. Boru narraa bitachuu qabdan meeshaa. Manni kiraan nageesseetti ajama. Dhugaan malee narraa bitatta nyaatti tolaan. Kottu ammaa ibsitu sirraa bitanna irratti nyaatti tola. Akkasii baay'ee.